jirtu akkam jirtani nageenya keessan badhaadha ummati qashte harka fuunee daawwattootaa fi hordoftoota YouTube naalee bakka jirtanitti nagaan koo inni guddaan sana qabu. Egaa daawwattoota koo akkuma beekamu viidiyoo haaraatiin walitti deebinee jira. Egaa viidiyoo narraa keenya immoo viidiyoo maskii mengeeta. Maskii mengeen viidiyoo haaraa gadhiistee jirti. Meegaa viidiyochaa walumaa na daawwan. Daataa yanurraa fixxee amaan itti ayyeen guunna. Akkam jirtan nageenya keessan badhaadha. Ishi har'aallee marii wayii gaggeessaa turre. Ammoo koree akka faayinaansii bittaa irratti akka tajaajabbii namni sooshaal miidiyaa gubbaatti illee nu deeggaree cufaa waan nama koree irratti hirmaatanidha. Marii gaggeessaa turre har'a. So maan ta'uu qaba akkam ta'uu qaba irratti taayimii dheeraa fudhachaa waan haasa'aa turree fi isteetmentii san jala tursinee jirra. Egaa daawwattoota koo akkuma hundumti keenya iyyuu beennu maskii mengee fa'a uummata booranaaf rakkoo keessa jiranii fi qarshii walitti sassaabaa turanii. Egaa maskii mengeenis qarshii sassaabame sanaa hammam akka ta'e dubbachuuf dhagan ishiinas baatee jirtu jechaadha. Har'a koostiin tolchaa olmoost 2.6 seenuu jirraadha. 2.576 jedha. 2.6 miiliyoon seenuu jirra. Galatoomaa ulfaadhaa hedduu isaan kabaja isaaniin jechuu barbaada. So waan ta'uu qabu irratti wal mari'achaa deemna jechuu. Haga ammaa garuu 2.6 olmoost 2.6 seenuu jirra. Egaa daawwattoota koo qarshiin amma irratti uummata boranaaf sassaabame miiliyoona 2.6 ga'eeraadha kan maskii mengeen jechaa jirtu. Egaa gamanumaan anis kana isiniin jechuu barbaadu namoonni gargaarsa kana keessatti hirmaatan dhugaa guddaa guddaa galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Amma dandeessan 100 ta'u 100 ta'u namoonni gargaartan hundumti keessanuu guddaa galatoomaa uummata keessan gargaaruu bira gatti dhaabbataniif galatoomaa isiniin jechuun barbaada. 2.6 miiliyoon waan guddaadha. Diqqaa miti akkasuma miidiyuum kanaanii waan agarsiisu tolchuun kennayyuun tiriliyoon seeloon warri nu amantanii nu deeggartanii gam cufaan nu bira dhaabbatan galatooma sana jechuu barbaadha. Warri waan kan miidiyaa gubbaa naannessaa sirriitti nu waliin agammaa turtan kan dhugarraa maqa keessa ayyaamuu barbaan hedduutu jira. Galatooma nu jiraadha ulfaadha. Habtamuu Abdii biyya alaarraati. USA galatoomii nu jiraadha ulfaadhu. Warri hedduutu jira. Warri calbaasii. Calbaas irratti hirmaattanii qarshii nu galchaa jirtanuu akka Rahamaa, Bilaal, Ermiyaas, Damsee, Boonsaa, Daani'eel, Alamuu isaaniin cufaa galatoomaa nu jiraadha ulfaadha isaaniin jechuu barbaada. Egaa daawwattoota koo gargaarsi kun nama hedduu bira ga'eera. Namoonni hedduus amma danda'an qarshii tokkorraa kaasee amma danda'an gargaaraniif jechuudha. Even amma 100,000 illee namni gargaarsa kana taasisee jira. Ani jagootiin amma argitti immoo 600,000 illee namni gargaarsa kana kenne jira jechuudha. Egaa lammii koo saba koo jedhanii kan hundumaa gatii taasisaa jiraniif galatooma. Warri calbaasii irratti hirmaatanii qarshii guutuma guutuu galchanii jiranii. Rahamaa Bilaal USA irraati. Wayaa aadaa boorana tokko 100,000 bittee jirti. Ermiyaas, Damsee, Boonsaa achuma USA irraa. Wayaa aadaa Wallaggaa 70,000 bitee jira. Daani'eel Alamuu Istookholm irraati. Innillee wayaa aadaa boorana 60,000 bitee jira. Saniin cufaa galatoomaan hojiraadha ulfaadha saniin jechuu barbaada. Egaa namoonni kun hundumtuu qarshii amma kanaan wayyaa aadaa kana kan isaan bitanii barbaadiin isaanii tokkoof tokkodha. Innis uummata keenya gargaara. Uummata keenya bakka jiranitti kan rakkachaa jiran hunda isaanii amma dandeenyetti gargaara yaada jedhu gatii qabaniifdha. Egaa namoonni kun dhugaa baay'ee galateeffamuu qabu. 100,000, 170,000, 160,000 namoonni gargaarsa kana taasisaa jiran gatii jiraniif guddaa guddaa galatooma. Warri qarshii walitti sassaabuu jirtan warri gruuppiin taatanii akka dhuunfaattillee gargaaruu barbaadanu saniin cufaa qarshii ofirraati dippoozit tolchaati gama hojiitti seenuuf deemna. Guyyaa kamiinaan jettee yoo dhalli kibxata hin xumurraa yookaan gardhumaa deemna.
So haga kiptatati worri qarshin galchini galcha kesumatu worri biyala jirtanu qarshin suni dustani galchu qabdani akka yero suni nodaqabu jechu sonulen gam hoji senu fekana mugargar garsatte gangar actioni senu fanta efi akka sin akka qubqabata sanitte mudufe wabramiti kana mo update narda basne jira update narda basne jira 2.576 almost 2.6 million almost 2.6 million in Nigeria manak san injedum beku kuwan guddada responsibility guddada akamina kisagalate fadulle himbeku amo ap worre rakate kana mo ap borana akisan brango abdi qaba waqi san yakenu dabale jechu akasma gargarsa worra gidda kiramu tawju file indagatina gargarru jenejira maqa worra tini calbasi gegesine turre guya lamenar dana fakata calbasi gegesine ratti waya ada borana waya ada wollaga wolbirqamne calbasi gegesa turre calbasi sunrat wayan ada wollaga kum turbata margate jira ermias demsebonsa yeserati waya ada wollaga kum turbata mambite jira galisa amme tolchile receipt postin tolchila wollaga fjechuda Daniel Alemu Stockholm Rati waya ada borana kunjata mambite jira atlengala tops jechuwarbana akasmas sunindur calbasi gegefamen rahama bilal waya ada borana kumdi bambite jirti jechu najira dar fadda galat kudasa diqaba wita kibtata yu kafitanno kibtata ratti intumura so haga kibtata ti worri qarshin galchin ofra galcha ofra galchati akasino basne walgalate fanne gar hoji dimna nujrada ulfada bani brasane jerujuru gafio qabattani gafi gafachu dandittani har mari gaggesinratti murtenke nake koretti nami ulti qabame mari gaggesinratti murtenke manida nyatnama elmenama fada qamdo akesmatu jole di qorratti yefanne fi socho fi kaonde chujuru so nyata da ka qabanne demnu nyatra items si yo adamba fanne isan besisna items chun manin hade muan jedurratti wana afren ta ku qopesine achu kuba mari gegesu jura ka diko qarshin isa gomu kanam heddu daqabu dandawratti wali galle akasidi so chona jechu qarshin ha gamma sene statementi korgu batura amman kan base statementi kana egisani mulate 2.6 almost 2.6 million 2.6 million galatoma nujira da ulfada hedun san kabaja turti gari sania ta u ega da wotodako anille galatoma isnin jechun barbada namonni gargar sagana tasten undum tigesanu galatoma tasitu qofaton dani gargar sagana gochu fettanille kanin dandeti dabdani isnin tille yadu makisanif gudda galatoma isnin jechun barbada ega da wotodako videon ke nyarda kana fakata ture video baredof ajaibsi sota ankan bratin akolegeru youtube kana subscribe tasfachu akanda genne ega amadumati gatina da wotani gudda galatoma isnin jecha video bratin amolegeru routine again natural.